Yoggala na ta'u. Nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana sagalee Waaqayyoo yeroo itti dhageenyudha. Amma seenuu dandeessu nagaan gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Lafa isin jirtanitti hangafi nagaa isin wajjin haa ta'u. Waaqayyoo jireenya keessan eebbisu amma seenuu dandeessu. Isa dura kadhannee gara sagalee Waaqayyoodhaan. Yaa Waaqayyoo galanni furfinu guddaan siif haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kan nutti dubbadhu. Gurra si dhaggeeffatu nuu kenna. Warri dhaggeeffatan gurri isaanii si haa dhaggeeffatu. Waan haaraa hojjedhu sagalee kee nu barsiisa. Sagalee isa jireenyaa ta'e. Sagalee jireenyaa. Sagalee nama dhaabu. Sagalee mana kee keessa nama jiraachus. Sagalee kee yaada kee keessa nama jiraachus. Sagalee fayyinaaf ta'u. Maqaa Yesuusiin nu erguun fedha keef jaalala keenuuf haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin qalbii Liidiyaa kan bante, qalbii namootaa bane, qalbii qulqullootaa bane. Maqaa Yesuusiin karoorri seexanaa kan diigame ta'u. Ati duwwaan nutti dubbadhu ayyaana dhageessisuu barbaachisa. Ayyaana nama barsiisu. Ayyaana si biraa nuuf haa dhufu. Maqaa isatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusatti. Ameen. Waaqayyoof galanna ta'u. Guyyaa har'aa kan wajjin ilaallu macaafa abboota firdii boqonnaa 6 lakkoofsa 11 hanga 16 walii wajjin ilaalla. Book of Judges chapter 6 verse 11 through 16. Maqaa Yesuusiin nan dubbise. Yommus ergamaan Waaqayyoo dhufee qilxuu mandara Ofraa bukkee jiru tokko jala taa'e. Lafichis kan Yo'aas nama sanyii Abiyezer ture. Yeroo sanatti Geedeyoon ilmi Yo'aas warra Midiyaan jalaa dhokfachuuf iddoo wayinii cuunfaatti qamadii hin dhaa ture. Ergamaan Waaqayyoo sun Geedeyoonitti mul'atee yaa loltuu jagnaa nana. Waaqayyo si wajjin jira. Jedheen. Geedeyoon immoo deebisee fi yaa gooftaa koo Waaqayyoon wajjin utuu jiraate maaliif wanti kun hundinuu nutti dhufee? Hojiin isaa inni dinqisiisaan inni abboonni keenya Waaqayyootu ittiin biyya Gibxi nu baase jedhan nuttimaa turan merraree. Amma garuu Waaqayyo nu gatee harka warra Midiyaanitti dabarsee nu kennee jedheen. Waaqayyoos Geedeyoonitti dhiyaatee ati humna qabdu kanaan dhaqi Israa'eliin harka warra Midiyaan jalaa akka baaftuuf an si ergeera jedhe. Geedeyoon immoo yaa gooftaa koo attamittiin Israa'eliin oolcha ree qoomoon koo sanyii Minaasee keessaa qoomoo xinnoodha ani mana abbaa kootiis quxisuudha jedheen. Kana irratti Waaqayyo deebisee fi ansi wajjin waan jiruuf akka nama tokko rukutuutti warra Midiyaaniin hin rukutta jedheenii. Geedeyoon immoo deebisee randeebee lakkoofsa 16. Kana irratti Waaqayyo deebisee fi ansi wajjin waan jiruuf akka nama tokko rukutuutti warra Midiyaaniin hin rukutta jedheen. Asirratti kan dubbatu. Waaqayyoo yeroo sabni Israa'el harka Midiyaam jalatti cunqurfamee jirudha. Harka Midiyaam keessatti sabni Israa'el miidhamee ture. Yeroo sana warri Midiyaam saba Israa'eliin bitaa turan waggaa 7 dabarsee saba Israa'eliin Midiyaamitti dabarsee kenna. Maalii fi sababii cubbuu isaaniif, sababii daddarbaa isaaniif jedhee Waaqayyo maal godhee warra Filisxeemitti dabarsee kenna. Yeroo isaan gara Waaqayyootti deebisan nama Waaqayyo nama isaanii filaaf. Yeroo isaan Waaqayyo irraa fagaatan immoo Waaqayyo immoo diina irratti abboomaa ture. Midiyaan baay'ee isaan cunqursaa ture. Wanta isaan facaasan, midhaan isaan facaasan gaalafaa waan garaagaraa caccabsaa turan. Biqiltuu lafa keessa jiran jalaa babal'eessaa turan. Harki Midiyaam. Eenyurra tolfaachaa ture
saba Israa'el irratti baay'ee baay'ee ulfaachaa ture. Waggaa torbaaf harki Midiyaam saba Israa'el irratti ulfaachaa ture. Yeroo sana keessatti akka sagalee Waaqayyoo dubbatu iddoo kanatti yommus ergamaan Waaqayyoo dhufeedha manuma mandara isaanii keessa ture. Waaqayyoo akeeka qabu waanta ta'eef achuma taa'aa ture jechuudha. Ergamaan Waaqayyoo. Yommus ergamaan Waaqayyoo dhufeedha. Qilxuu mandaraa ofirraa bukkee jiru tokko jala taa'edha. Lafichis kan Yuwaas nama sanyii Abbeezer turedha. Yeroo sanatti immoo Geedeyoontu dhokatee hojii hojjechaa ture. Lafa oobdii qamadiitti yoon na'e achitti na ajjeesu na cunqursa dheeti. Midiyaaniin baqatee diina baqatee lafa wayinii cuunfanitti maal godhee lafa wayinii cuunfanitti qamadiin dha'a turee jira sagalee waaqa akka dubbatutti. Lakkoofsa 12 irratti maal jedhaa? Ergamaan Waaqayyoo sun Geedeyoonitti mul'atee yaa loltuu jagnaa nana jedhe. Maaliif jennaan Waaqayyoo si wajjin jireen. Nama sodaata, nama rommee, nama sodaatee boolla keessatti lafa iddoon isaan ilaallatti dhaqee hojii hojjechaa ture. Waaqayyootti mul'ate maal jedhe? Ati jagnaa nanaa jedhe Waaqayyo. Maaliif Waaqayyoo si wajjin jireen? Sodaa keen ilaalin. Baqachuu keenya ilaalin garuu Waaqayyo maal jedhee ansi wajjin hin jira jedheen. Kanaaf ati loltuu jagnaa nana jedheen. Nama sodaataa Waaqayyo maal godha? Waaqayyo duukaa jiraannaan loltuu jagnaa godha. Nama sodaataa jedheen inni kaa'e Waaqayyo maal godha? Loltuu jabaa godha. Loltuu jagna godha. Nama sodaataa jagna gochuu kan danda'u Waaqayyo irra dha. Lakkoofsi 13 irratti Geedeyoon immoo deebisee fi yaa gooftaa koo Waaqayyoon wajjin nutu jiraate maaliif wanti kun hundumtuu nutti dhufe ree jedheen. Hojii isaa isa dinqisiisaa biyya Gibxii keessaati. Akkaataa itti ba'anii warri isaa nutti himaa turanii amma meerre ree jedhee dubbate. Ituu Waaqayyoon duukaa jiraate dha ta'ee. Kun nurran ga'u jedheen. Harka Midiyaanitti dabarsee nuun kennu ture jedheen Waaqayyo. Waaqayyoos Geedeyoonitti dhiyaate maal jedhaa? Ati humna qabdu kanaan dhaqeen. Ati humna qabdu kanaani dhaqeen. Humna qabdu kanaani. Dhaqii. Humna qabdu kanaan dhaqii jedhee Waaqayyo. Humna dabaraamii ta'ee Waaqayyo. Humnuma qabdu kanaan dhaqeedhaan. Humna qabdu kanaan dhaqii Israa'eliin harka warra Midiyaam jalaati akkati baaftu nan godhadheen. Maaliifi si abboomeera jedhe. Waaqoo nama sodaate. Nama rifate. Waaqoo ajajee jennaan. Jagna godha. Ofiisaa duwwaatu hin ta'in Israa'eliin kan bilisoomsudha. Israa'eliin harka Midiyaam jalaa kan baasudha. Midiyaamiin kan rukutu Geedeyooniin. Waaqoo nama argee jennaan namni jabaata. Yeroo baay'ee namni maaliif hin moomettu Waaqayyoota san argina. Yaabboleessaa yaabboleetti. Waaqoo si ergeennaan immoota. Waaqoo si argu malee immoota. Sodaa keenya ilaalin. Raafamuu keenya ilaalin. Xiqqina keenya ilaalin. Eenyummaa keenya ilaalin. Waaqoo si ergee jennaan injifannoon kan keeti. Waaqoo si ergee jennaan situ moo'a. Waaqoo nama ergeennaan nama moosisa. Waaqayyoo diina keenya irratti adda nuuf kenna. Waaqayyoo diina kee irratti. Adda siif kenna. Haalleluuyaa. Sodaa keenya ilaalin. Rifachuu keenya ilaalin. Eenyummaa keenya ilaalin. Yeroo waaqa osoo duukaa jiru waa'ee kee irraanfadhu. Waa'ee kee achi gati.
Waaqayyoon duwwaa laali. Gara waaqayyoo duwwaa laali. Humna waaqayyoo laali. Dandeetti waaqayyoo laali. Yeroo sana mo'icha argatta. Gidoon immoo yaa gooftaa koo jedhamas. Sababumaa jedhamayyuu. Sababumaa waaqoo nama duukaa jiraannan sababumaa barbaachisu. Kanarratti waaqayyoo deebisee fi ani qoomoon koo jedhe sanyii Minaasee keessaa xinnoo jedhe. Qoomoon koo jedhe sanyii Minaasee keessaa xiqqoo jedhe xinnoo jedhe. Ani mana abbaa koo keessaati jedhe. Ani quxusuudhaa jedhe. Quxusuu yoo taate warra si waamera waaqayyo. Yoo qoomoo xiqqaa taate iyyuu. Waaqoon sun duukaa wanta jiruuf seenaa kee jijjiireera. Ati qofaa kee miti. Quxusummaa kee hin ilaalin. Wallaalummaa kee hin ilaalin. Doofummaa waan garaagaraa hin ilaalin. Dadhabbii kee hin ilaalin. Jabina Waaqayyoo ilaali. Hirrachuu kee hin ilaalin. Guutummaa Waaqayyoo ilaali. Hubannaa dhabuu kee hin ilaalin. Hubannaa dhabuu Waaqayyoo ilaali. Yeroo sana mo'icha argatta. Hallelujah. Ani hin beeku hin jedhin. Inni waaqaaf lafa beeku. Inni beekumsa isaa guutuu ta'e. Inni beekumsa isaa sammuu gararraa ta'e. Yaada keenya ol kan ta'e. Waaqayyo si duukaa jira wanta ta'eef hin sodaatin. Waaqayyo beekumsa keetiin si duukaa lola miti. Waaqayyo beekumsi waaqayyo gaadha. Dandeetti waaqayyo gaadha. Halleluya. Xiqqummaa keenya lakkaa'in. Waan waaqoo siddiin jedhe waa dhaggeeffadhu. Lakkoofsi kudha jaarraatti gaa akkasii dhagaa waaqayyo. Kanarratti ammas waaqayyoo deebisee. Kanarratti waaqayyoo deebisee. Ansi wajjin waan jiruuf. Akka nama tokko rukututti warra miidiyaamiin hin rukutta jedheen. Waaqoo maal jedhee? Ansi duukaa wanta hin ta'uuf jedhee akka nama tokko rukututti miidiyaamiin hin rukutta jedheen. Miidiyaamiin akka nama baay'eetti rukutta hin jenne waaqayyo. Akka nama tokkotti rukutta jedheen. Yeroo waaqoo nama duukaa jiru diina baay'ee akka nama tokko rukututti rukunna jechuudha. Har'as yaa sababa waaqayyoon sodaatin. Hirrifatin kan sirfaasetu waaqayyo gooftaadha. Mala diinaa laaltee haxxummaa seexanaa laaltee hirrifatin. Waaqayyo siif lola. Diina irraaf waan lubbuu qaba fakkaata malee fayyaatti waaqayyo diina kee gosseera. Diinni kee rifachuudhaafi diinni kee awwaalamuudhaafi diinni kee dhabamsiifamuudhaafi hin sodaatin. Diinni kee sodaatu malee hin sodaatin ati. Wawwaachuuf boo'ichaaf halkan qaruun diina kee malee siin miti. Waaqayyo siif lola. Dhugaa baattanii warri sodaattan. Yaada waaqayyo baattanii kan sodaattan. Yaada waaqayyo baattanii kan saalfattan. Hin saalfatinaa. Waaqayyo sin duukaa jira. Waaqayyo warra dhugaa areeyyatu duukaan jiru. Waaqayyo warra dhugaa duukaa jira. Warra dhugaa areeyatu duukaa waaqayyoon ta'u. Amma ammaatti hin taane si'achis hin ta'u bara baraan hin ta'u. Garuu warra dhugaa baattanii jirtan. Garuu warri dhokattan. Dhugaa baattanii warri saalfattan. Dhugaa baattanii warri sodaattan. Sagalee kana isinitti dubbadhu. Waaqayyoon sin duukaa jira waanta ta'eef hin sodaatina. Waaqayyoon sin duukaa jira waanta ta'eef diinni keessan yoo baay'ate iyyuu. Diinni keessan akka rifeensa mataa yoo baay'ate iyyuu akka cirracha galaanaa yoo baay'atu diinni keessan akka nama tokko rukuttanitti diina keessan rukuttu. Maaliif waaqayyo tattabboomu? Waaqayyoof galanna ta'u. Gooftaa Yesuus Kiristoosiif galanna ta'u. Hin sodaatina. Waaqoo sun duukaa jiraannan sababa adda biraan uumina. Potenshiyaalii keessan hin ilaalinaa.
muuxannoo keessan ilaalinaa. Waaqayyoo caalaa kan waaqayyoo caalame hin sodaatin, obboleessaan sodaatin, obboleettii hin sodaatin. Waaqoos duukaa ta'ennaan kuma kumaatama hin gashita, qofaa kee gashita. Diinni jecha isaa, diinni jecha baay'ee dubbachuu danda'a. Waa garoodee dubbachuu danda'a diin. Yeroo isaa itti dhiyaate waanta ta'eef diina hin sodaatin. Diin nama rabsuu danda'a. Diin waan garaa garaa gochuu danda'a. Abdii kutateeti. Yaa saba abdii qabu, warri dhugaan isin keessa jiru, warra dhugaadhaaf loltan waaqayyo isiniif lola. Diinni har'a yoo jiraata fakkaate yoo boonni awwaalama rukutama. Diin irratti waan abboomina waaqayyo rukuttaa abboomina waaqayyo. Diinni humaayya malee hin sodaatinaa. Diinni humaayya. Diinni humaayya. Saba waaqayyo hin danda'u bakka. Mirgi saba waaqayyo dhugaadhaaf kenname. Mirgi warra waaqayyo dhugaadhaan warra dhugaan keessa jiru isaan dhugaadhaaf kenname. Waaqayyo bukkeetti diinni mirga hin argatu. Mirga hin qabu. Ammoo jiraatetti nama rakkisa malee. Diinaa fi waaqayyo xumureera. Kanaaf Yesuus gooftaadha. Saba waaqayyo taate innan hin moota malee hin moomtu. Hin rukutta malee hin rukutamtu. Moo'ichi kan keeti saba waaqayyo. Moo'ichi kan keeti. Badhaasi kan keeti. Ati ol ol kakaata diinni keemmoo lafa keessatti dhidhima. Waaqayyoof galanna ta'u. Iyyesuus gooftaadha. Waaqni Geedeyoon duukaa ture. Geedeyoon ofiisaaf sodaata kan ture. Ofiisaa iyyuu ooshu kan hin dandeenye. Waaqayyo jedhee jennaan maal godhe? Saba Israa'eliin akka inni Midiyaamin rukutu godhe. Midiyaam jalaa saba Israa'eliin baase. Nama of baasuu hin dandeenye. Waaqayyo duukaa ta'e jennaan. Ofiisaa duwwaatu hin ta'in saba isaa akka inni baasu hin godha. Arras waaqayyoon hojjeta. Sagaleen waaqayyo arras jiraataadha. Sagaleen waaqayyo jireenya kee keessatti hojjeta. Maatii kee keessatti hojjeta. Umurii kee keessatti hojjeta. Ammoo inni waaqayyo hojjechaa jira. Halleluyaa. Waaqayyoof galanna ta'u. Kadhannee xumurraa. Yaa waaqayyoo galanni fi guddaan siif haa ta'u. Warra sodaatan haala garaa garaa ilaalanii si duwwaa akka isaan ilaalan gargaarate. Ayyaana kee baay'isiif gara kee duwwaa dhaggeeffatan. Sadiinni jedhu tun ta'in isa waaqayyo jedhu duwwaa dhaggeeffatan. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sagaleen dhagaame kun warra dhaggeeffatan keessatti seenaan isaanii kan jijjiirame ta'u. Kan waan gootuuf bara baraan galatoomu. Maqaa isaatiin nu jaallatte Kiristoos Yesuus jette ameen. Kanumaan xumurraa ayyaanni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos tokkummaan afur qulqulluu gaggeessaan afur qulqulluu ammaa jalqabee amma bara baraatti isiniif dhaloota keessan hundumaa wajjin haa ta'u. Eebbifamaa. Dhaloota eebbaa bara baraan eebbifamaa. Ameen.